Inaa tokko ta'a dhaabbadha. Nama jedhee lallabaa ture keessaa nama tokko ani. Wallaahi nama jedhee lallabaa ture keessaa nama tokko gaafa carcar jinni maali akkas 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 isaan jedhan sani no tokko ta'a bakka garaa na nyaatan isinii galee garaa na nyaatan. Wallaahi garaa na nyaatan uummanni Harargeedha. An gaafa amma namni asitti kutaadha Harargee fi Arsiin gaafa wali buutu wanni afaan kiyya hir'uudha. Wanni afaan kiyya luugamaadhaaf afaan kiyya hir'uudha akka nama haa ta'e godhadhuuf maal inni beektanii? Bakka uummata kanatuyyuu uummata xaa'amii jireenyaa qabu. Uummata kanatuyyuu uummata kabajaati. Uummata kaleessa ijjinnoo gaantiiti. Uummata kaleessa si nyaachise. Argite? Kanaaf jecha wallahi hedduu hedduu irraa quudhaan uummata san hedduu jechuudha. Hedduu hedduu irraa quudha. Isinii galee hedduu jechuu. Gaafa sii ta'an illee garaan sii ta'an. Akka amma kennaa iyyuu miti. Kennaa amma arsii yoo dhugaa si himee jedhe ni jedha waa walii taate. Arsiin dabarsitee waliin kennitu guddinna waliin feetu. Tana inuma kan liqimsa arsiin. Dabarsanii wali hin kennan. Osoo du'anii dabarsanii waliin kennan. Kan nama ajjeesellee asuma qabanii mataa irraa haxaayanii irraa miican malee. Garuu guddinna walii hin feetan. Guddinna walii hin feetan. Akka namni guddatuuf akka namni mul'atu wal hin feetan. Tun naqarsa isin keessa jirtu. Naqarsa tana of keessaa miicaa. Naqarsa tana barakiinaadhaan, kilooriksiidhaan of keessaa miicaa. Ani numa isin hin jedhu. Adda adda ni hima. Abbaan feete afaan kiyyaaf na jaalatta. Abbaan feete afaan kiyyaaf na jibbita. Naqarsa tana summii si keessa jirtu tana of keessaa miici arsii. Of keessaa miicaa. Argite? Of keessaa miicaa. Antanuman isin hin jedhu. Ta ijji laaltuu fi nama bira dhaabbachuu qabdan bira dhaabbadha. Jabeeffadha nama keessan. Hucuci hunuun hin dhiisaa. Inni galee. Amma deengadda gaafa geemii reediidha. Akkamitti namni tokko namni nama bichaan dhaqee bira dhaabata. Isatu arsiidhaa miti moo isatu namaa miti? Eessa jirtan uummanni kan waliin? Aan gaafa dheengadda geemii Abdii Muktaar eessa jirtan? Sanuu asliin sa'a tokko taa'ee boo'ee sa'a tokko taa'ee isinii haasa'ee sa'a tokko taa'ee gidee tana laal girgidda koornisii manaa kana kan gubbaa kana laxxafame kana gassiisine barri achi fagaatte kana as siissine moqorqoraa as guuranne akkan hin jenne sa'a tokko isinif boonne gidee hunda isinif himne sallaajaa kenna akka jiru isinif himne booroo kennaa fi gulantaa kenna waa hunda isinif himne gizee isin abdii akkasitti harka walirra kaattanii teettanii ilaaltan anuu na ajaa'ibeeyyu wallaahi na ajaa'ibee an akka arsiitiif hin galle birdeen gadda akka rabbiitiif gale anummaan tun akka silaa arsiitiif dheengadda hin galle silaa mooyatamee namitti nan banarraa capparti ture akka rabbii kiyyaatiif gale. Akka rabbii kiyyaatii. Akka rabbii kiyyaatii fi akka warra waa keessaan na jaalatuutiin na dhiyaatuutiif gale. Indee meeqa kamtu yuuzariidhaan taa'ee na ilaalaa ture giiftaroonnummaan arsiidha. Afar bilaa nyaadhaan jedhu ani. Kanaaf kunoo amma gammachuu tashitee tokkollee rabbi nama jarjarsa. Gaafa of tokko takka jechuudha. Ji'a kana gaafa guyyaa 10 ka'ee geemii qabate abufannoo waliin. Arsiin arsoomatu lafa jira malee jarri lafa hin jirtu. Obboleessa kiyya an si himeera nama 900 irra si himu jira gammachuu tashitee dhageeffadhu. Arsiin arsooma maqaa maqaa arsooma jedhu lafa jira malee arsiin lafa hin jirtu. Kan inni argini gizema waa ganda tuqan bichaa waa arsii tuqan bichaa akka kanniisa huddu baala irraa koola cinaa tokko irraa kutanii batatatata jedhan. Kanaan isinatti ni jira batatatata batatatata dhiisaati walitti batatat jedhaa wal jabeessaa wal qabadhaa. Bakka dhaabachuu qabdaniif jabaa dhaabachuu bira qabdan bira dhaabbadhaa. Nama keessan nama bira dhaabachuu qabdan nama jabeessuu qabdan jabeessaa. Hushushii isin gamaa gamana hushushii jettan sana asumaan isinif bira dhaabadhaa jabeessaa. Wannummaan ati tiktokii kana irratti gaafa inni dhufee geemii taphate diinaa waliin harka hudduu keessa kaattee tee dhaabattee laaltee kaatee sorry, my card is declined, wallahi billahi kaardii kiyya mokkoree mokkoree si dadhabee, I have sent you in bank. Habibi, miliyoon ati baankii naa gadi sun jahanna baaseenu. An tiktokii kana irratti dhufee nama 5,000 irratti awwaarradee nama 30,000 irratti awwaarradee miliyoonni ati karaa keessaatiin naa ergitu sun jahanna baaseenu inde ka wurdati mini balxaala bibi maaltu wurdatii caalan jedha bara. Miiliyoonni ati naa ergitu sun maal na fayyada an tawaarradee jedha bara. No matter, next time I am support you. Next time, next time. Anuu deebi'ee geemii beellamaa TikTok kana keessatti hin qabadhu. Argite? Next time maal naa goota? Next time ka fayyaa qabullee dhufee waa push godhee kuta, kuunillee dhufee waa push godhee kuta. Gurri gaafa gabaabate gaafa gabaa kan. Argite? Amma haadha firoo asiin dura sumaatitti hin mo'attee galte. Ganaa hareer dhufanii guruppii walitti ijaaranii gastii keessa wal ga'anii, eekelee atillee leenca tokko fidi kan, eekelee atillee leenca tokko fidi kan, eekelee atillee leenca tokko fidi kan, mana jige ijaarra. Gaafa manni jigu eessa dhaqxa? Yeetaallachu bazza kan. Gaafa manni jigu boollatamtu si nyaata. Osoo isin eessa jirtan manni jige. Qotiyyoon kunniin ka dalluu dhagaa kun asuma keessa hin jirtanii TikTok kana keessa. Guys, tap tap godhaa guys. TikTok kana keessa deddeeman Tap jirtan. godhaa, tap godhaa dhaggeeffatarra. Manni diigame. አልተቀየረም እኮ። Boollatama osoo jirtan manni diigame. Dingalee. Kanaafi ani wanni isin hin jedhu yoo jiraate, warri useriidhaan dhuftan, akkaawuntii guddaan dhuftanii xiyyoon arfisanii irra hin jiru, hudduu harree seentanii yalla huttaa gimaata. Dhageettanii gatii kana ta'eef ani gara kiyyatti alhamdulillah qorar qabrar narrar jedhee naga kiyyaan gale deengale. Naga kiyyaan. Family, copy link, copy link naa godhaa guys. Leenca 30 yuunivarsiitiin alatti leenca 30, leenca 30 gara gama kiyyaan jechuudha. Alhamdulillah. Kana booda gammachuun gammachuudha. Waan TikTokii keessatti deebi'ee geemii qabadhee sinti kuuf hin qabu ani. An garuu ka jedhaa jiruufi maal inni warruma reef lafaa dhufaa jiru. Kan akka Gammachuu Tashitee kana argitanii gaafa duraa jechuudha gixamiin taqabaliin gidii jedhaa ture. Gaafa Oktoobar 11 geemii qaba. Ji'a kana ji'a 10ffaa gaafa guyyaa 11 geemii qaba. Bira dhaabbadhaa jajjabeessa. Ka jiraatu biyya ormaa jira. Isinii galee jabeessaa bira dhaabbadhaa. Hushushii fi mununi dhiisaa. Yookaan kun takkitti akka warra Jimmaa sanii waa kanneen isin dhiibna. Anamma warri Jimmaa waan Memberii mana naa tap tap naa tolchaa family, warra mana kee keessa naa godhaa. Qoya garaas ni nyaadhu warra mana kee keessaa godhu. Warri Jimmaa uuma geemii qabataniif hin beekan. Ijoolleen Jimmaa dhiifama naa godhaatiin maa geemii qabattan? Maalumaaf geemii qaban? Min gizee bakka aham leenca takka leenca lamarra hin taru. Gifterri Jimmaa isiira. Jimmatu diyaaspooraa miti moo? Jimmatu biyya ambaa keessa hin jirre hunduu Itoophiyaa jira moo? Eessa jirtanii jedhaa bara. Amma kaleessa Abdii Geetaachoo leenca lamaan galuu qabaa? Leenca lamaan galuu qabaa? Indee famousa guddaadhaa miti? Bakka akka isin beektan salam. Bayabboo. Dullatti. Koko haadha keeti. Maali haadha keeti? Jinnii haadha keeti. Dhiisaa kana waliin keessa turre. Nama keessan bira dhaabadha. Anamma bir nama namni kamiinuu gaafa Goondarii fi Tigraay irraan walqaa sagadee irraan nutti ka'an tokko taana guyyaa sana. Ammatti nama ganda keessanii jabeeffadha. Harargeenis jabaadhu. Wallaahi naa Harargeen naa taatan bazawoon. Gaafa akka tokkummaatiin loltan sanis garaan loltanii, garaan irra facaatanii, garaan dhangalaaftanii, yoomiyyuu yoomiyyuu arrabni kiyya hir'uudha waa isiniin jechuudha. Maraataa tokko tokko kan isin keessaa bahu jechuudha. Kan hudduu arraabu barate kan isin keessaa bahee asii arraba baasu irraan kaayannu jechuudha. Ni galaa? Dhugama isiniin jedhu. Maraataa tokko tokko jechuudha balala Harargee keessaa bahee maraatu. Isa san gurruma isaa achumatti lafa gadi qabnee dhoogganni dhooggina malee Harargeen tuqamuu hin qabdu yoomiyyuu. Uummata gaafa tokkummaallee maqaa si godhu, gaafa kophatti bahellee maqaa qabu jechuudha. You know? Arsiin illee akkasuma ta'uu qabdan. Ammallee akkasuma ta'a. Maqaan qabdan jechuu miti. Maqaa qabdan. Arsii gaafa goraa, Arsii gaafa morkaa san maqaa bichaa godhuun qabdan. Batakbaar, takbaar godha. Inde? Nama keessa waan barbaade yoo balleesse lafa gadi qabaati irraa fixa. Lafa gadi qabaani lolaani. Lafa gadi qabaatti kaa'a. Kophatti qabaa lolaani. Kophatti qabaatti kaa'a. Garuu gaafa inni ija kaameraa afoo jiru bira dhaabadha. Humna godha family. Bira dhaabadha gaafa inni ija kaameraa afoo jiru. Itti lola gaafa inni ija kaameraa afoo jiru. Argitanii gaafa ija kaameraa afoo jiru ladda isaa dhaabadha. Si ladda jirra jedhaani. De? Arsii gaafa qoraa, Arsii gaafa morkaa kamiiseen jaraatiif ka telegiraama bichaadha. Warra mana kee keessaa Sukkaara bira irratti hin kaasinaan. Wallahi dhugaa isin hin jedhaan. Maal akka jedhan jaarsi kiyya shawaadha. Akka barbaade. Family illee isin taa'u naa godha. Wallahi dhugaa isin hin jedhu. Shira dhiisaa taa'u naa godha. Mudii ta'e. Yookaan ammoo Arsiif Jimmallee geemiin qabatina. Arsiif Jimmallee geemiin qabatina. Waan ofii amma ala bira teessee waa'ee kanaan haasa'eeti. Nama wallahi faaffii dhugaan jira bara. Arsiif Jimmallee geemiin qabatina. Namni support isin godhu hin jiraanne nama 10,000 15,000 irratti tawarratu wanni caale hin jiru. Akkaawuntii karaa keessaatiin si ergan kamaaliiti habiibisi. Kamaaliiti. Amma Jimma Mubaarak Musammaa bichaa laaltee geemii qabatti jechuudha. Rarra'e gurbichi. Gaafa Harargeen taphattu Mubaarak akkamitti hafe jedha. Rabbitu soogidda godhe. Gaafa Arsiin taphattu Mubaarak hoo jedha. Gaafa Walloo taphattu Mubaarak hoo jedha. Hayi. Gurbichi Dubaayitti lama moo sadi fuudhee qaba ilmoon dhalchine malee amma ilmoon illee dhufaa jirti inshallah. Kaayiroo keessatti jaartiidhaaf ilmoo qaba. Si galee rarra'e diyaasbooraa wayii hin taane leebilii 40 jira. Doolaara meeqa gad dhangalaasee leebilii 40 kana jira jechuudha. Amaaraa kenneetii miti boolluma teessanitti osoo kennu jechuudha. Sinii galee? Abaaboo kennu bitaa guys. Gatii kana ta'eef warri Jimmaatiif Arsiillee yookaan geemii dhiistaa yookaan ammoo wal bira dhaabbadhaa wal Guys jajjabeessa. abaaboo naa guutaa warri mana kee keessa kun jetti itti nan Qabsoo laalna madeessa. abaaboo naa guutaa koppii Iddoo likkii naa godha madeessa. taab naa godha maal hordoftan fooloo gootanii ta'e. Eh, arsoo mateessaniif jinnoo mateessan takbar godha. An kanuma isiniin jedha. Amma garii waan kaleessa rammeen mooyatee fadha akkana lolaarti jedha. Rabbuma na godhe. Kaleessa rammeen mooyatee jennaan hadha akkana hin haftee akkana haasayaarti ka jedhullee dhabamu bara. Ka jedhullee dhabamu. Habiibi akka Harargeen guyyaa akkanaa agarsiiftuuf an nama lolaa ture. Harargee jechuun dagalee jiruu uummata Oromooti. Wallahi dagalee jiruuti. Kaleessa gaafa tokkummaa san inshallah top 1 fi top 2 isaanii jechuudha. Maaddamiina fa dagattammoo, Harargee kingi fa dagattammoo, haroo fa dagattammoo, haroo fa dagattanii, damiina fa dagattanii, Harargee kingi fa dagattanii, taliilee fa dagattanii. Uummata dagatamuu qabuu miti jechuudha. Isinii galaa miti. Kama kaleessaatu wallahi nama suuraa isaanii mana keessaa qaba eessa eessa kaa'ee iyyuu si dhageefte. Laa wallahi hin jira suuraan isaanii. Hin jira suuraan isaanii mana keessa na jira suuraan isaanii. Kanaaf Arsiin illee akkasuma ta'a. Amma tiktookii kanarratti akka nama harma xuuxumaa jedhamu utubee qabee jiru iluu bicha utubee isin qabee jira. Akka xuuxumaa jedhan harma qabutti iluu bichatu isin qabee jira jechuudha. Hin jirtaniyyuu.